Artistoonni tokkummaa fi jaalala lammiilee biyyattii cimsuun hariiroo Itoophiyaa biyyoota ollaa waliin qabdu cimsuu qabu jedhan ministeerri aadaa fi turizimii aadde Fawziyaa Amiin. Artistoonni jijjiirama amma dhufeef aarsaa guddaa kaffalaniifis galata guddaa qabu jedhaniiru. Abaataa Fayyisaatu sinitti ma'am. Aartiin guddina, aartiin qaroomina. Aartistoonni aadaa, seenaa fi duudhaa uummataa calaqqisiisuu, beeksisuu fi guddisuu keessatti shoora olaanaa gumaachu. Aartistoonni biyya keenyas tokkummaa fi jaalala lammiilee biyyattii cimsuu bira darbanii hariiroo Itoophiyaan biyyoota ollaa waliin qabdu cimsuu keessatti qooda olaanaa gumaachaa jiru jedhan ministeerri aadaa fi turizimii aadde Fawziyaa Amiin. Aartistoonni biyya keenyaa sirbitoonni aartii garaagaraa fudhatanii uummata Eertiraa biras akka dhaqanii dhaqanii yaadamaa jiru. Egaa kun Itoophiyaa fi Eertiraa qofa osoo hin ta'in gara Jibuutiis gara Keeniyaatis egaa kallattii adda addaatiin keenyas deemanii agarsiisu kan isaaniitis hin dhufu akkas godhamee naannawa keessattuu gaafa Afrikaatii fi baha Afrikaadhaa kana walitti hidhuudhaaf carraaqqiin godhamu guddaadha. Kana keessatti aartistoonni sirbitoonni gahee guddaa taphachuutu isaan irra jiraata waan ta'eef hojiin kallattii kanaan akka ministeera keenyatti yaadamee hojjetamaa jiru jira. Kallattiidhaan immoo hojii kan muummee ministeera keenyaa yaada guddaa qabatanii hojii guddaa keessa galanii ministeera aadaa fi turizimii kanaa wajjinis hojii guddaan hojjetamaa jiraachuu isaa kaasuun baay'ee barbaachisaadhaaf murteessaadha. Aartistoonni Oromoo jijjiirama amma dhufe keessatti qooda olaanaa gumaachaniiru. Aarsaas kaffalaniiru. Kanaafis nan galateeffadhaa jedhan. Jijjiirama amma dhufe kana keessatti gaheen aartistoonni keenya bahaa turanii fi wareegama isaanii kaffalan maqaa kiyyaaf maqaa ministeera kiyyaatiin galata guddaa galchuufiin barbaada. Duraan dursee jechuun barbaada. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed guyyaa kaleessa aartistoota biyyattii waliin mari'atan. Sababa koreen dhimma kana qindeessu hanqina uumeen aartistoonni Oromoo amma barbaadamu hin hirmaanne. Gara fuulduraatti garuu haala hirmaannaa isaanii cimsuu irratti ni hojjannaa jedhan ministeerri aadaa fi turizimii aadde Fawziyaa Amiin. Muummee ministeera keenyaatiin yookiin immoo ministeera aadaa fi turizimiitiin ta'ee ja'amee kan raawwatame osoo hin ta'in dogoggora koreetiin kan raawwatame ta'uusaa maqaa kiyyaa fi maqaa ministeerichaatiin dhiifama guddaa gaafachuu ni barbaada. Fuula dura garuu dogoggora uumame kana sirreessuudhaaf sagantaan bal'inaan aartistoota naannoo keenyaatis aartistoota bakka biraa jiranis hirmaachisne waltajjii guddaan akka uumamuu fi isaanis yaada isaanii ifaan ifatti akka kaasuu danda'an waltajjiin akka uumamu ibsuun barbaada jechuudha.